Sanubar maallaquma silaanaa kan deebi sheekhaan na dorgome sheekha gisee na nangaan kan neefsan kannaaf asiin. Saya jalan makan di sini. Ini tertidik kali sih. Ayye. Ragaan kia kan kita teganin. Nak kena dah busa. Mudah kan majeti nama ragamane maallaq allikeessin ooli qeessitarra ilaal nama karaarra dhaabbatu sana. Mustafa, fotonya kam? Naga. Ayya, isa ba dito kana? Ini masih jirabar. Awal majid. Naga wallahi jirakan. Angka jauh. Ya balasak jauh maallaq kasi kana sa kam gote na deebis ne yo. Maallaq sambarao. Sama maallaq kam jettai. Maallaq kami. Awa maallaq yaasi kanemu ya kamir ranfatef mamana dodoyte dibtere rafratte. Maallaq adais. Turti anu dagat kamina yariti. Saati maallaq nak kena tahu yom nak kena. Maallaq sitti kanine. Ay. Ajar kageti mal ko chure kena tahu maallaq lah. Ya balasak hudura rukbete ga sa dibtere rafon ya. Sa maallaq takku aja mau yudi se bar ture aga maallaq aja mau ide. In cetol fakat de bres. Inta saati wallahi. Akkana goda wallahi inta saasane kam suma hudura rukbete ga sa rafute kullan nabete. Me kasira. Narrafute ya narrafute way. Me kasira fude. Aku masih narrafute. Kumashan kau kata saati lal ka bres ki kumashan narrafute. Wallahi ya kasira fude. Tak. Ana mitinta saati di pun. Aku narrafute nanjita. Me wallahi jime. Ani kakak narrafute. Wallahi jime. Wallahi narrafute ya. Mala. La ilaha illallah. Aku khalas akasimtiti. Aslan kakadin يخش يا قبرنا nakakata. Saati duftena kuma namra يا keta. قبرنا Sing nakakata. kadaho sing يا kadaho. قبرنا يا فتح يا رزاق سيدي خارسكي ولي انتهيتي جدودا. والله بدي قبلها. وما لك جنان شيخة. مالو؟ لا ما لك كيف ما تخنيه. دبي ما لك ما تكلم جينا قاداجر. Yo ati esa lekin kau. الله كيف ستكلم لا كس جاي أبدا من. هاي. وقول تخلي تصل. Raga kabda. أكيد جاي. هي. أمسن ما ركون تسمع. كنت هنا. كنت هي. تساتي ودون تنتي. ما لك أنا لكينا قابت. الدين كان يا وصاحبك يا ولا لا. الدين كان يمي. لا بعد تكنا قبل. تجيبي أما ما لك الدين يا جماعة في الدين ما لك خبين أنجي. أكيد ما لنا قابت. أو سكان كنا. Aku diamu. Malah kasih kene mana dia punya. Kamu kena tingkeni kan. كنا. Tingkeni. عجائب. بقى خنا اسم جدو ما. رجال بعد سايد. رجعتك كم مرة جزية خوان جتية زميل ترى رجع رب أنا كان اتخذ. أسي. Ani kamu Jejun. Jejun. Aku mau fedeu. Yoro wa wali kan. Yo shakira kabat. Yo shakira kabat. Raga kita. Lagi fete. Raga itu amma raga no kusa sikitu juro miti. Ka. Raga baka kana dufu abu. Sangka. Sarraga nutu. Lagi fete. ستي عدد. لا. والله كذا. هو ده جدي اتخذ يعني يقول. Ayya. ديبي وكيني في سنة كهني جزية جميع كم سفك هذا الشيء. Amma lagi fete. Islaman kan jitu raga juro miti. جرو. Wah raga tuh asli dufu kamu. Ammo kusa raga wa jille. أني كبرجا. Raga kabdami. أني كبر. Hayye. Ato. akan wani tingkenin. Iya. Kabaraga. Ayye. Atis akan isti kan raga bidadu. Atis. Akat tekhannet. إيه. Raga kiya bidadu. بدأت في فرجا هيج. Anak kesentin. إيه. Wali isna arsala. هي رجع يوم بدأت رفع. Yalla dia ma bidadu. Ya Rab. Wali ndai dua basiga. Dalagante nyaw talat. Wali ndawa ki wali ndawi duna basilan. Dalagante tan ma bisa tasbihso. Fera. Wah, tayaran tiam temu sudah takin. Asuma kakuma gabay tragal ergadet. Alu makarara. دور رفته. رجع هي بدأت رفع. Ya? رجع هي بدأت رفع. ميدي ورجع كيف. Bakwa tikane tidik tikai tidik tidik.
Ragaa kiyyamu. Waluma bira. An ragaa kiyya bitadhee jiru. Sinna kutisanii. Akkasii. Mee amma himatamaan siibisa? Ana sheekha ragaan kiyya. Hayyee. Ragaan kiyya. Ragaan kiyya. Himatamaan ana. Hayyee. Ragaan kiyya. Akkuma gartu kanaati. Hayyee. Ragaan kiyya akka inni itti natti hin kennin. Ragaan kiyya dha. Ragaan kiyya. Nakkennuu dhabuu isaa. Nakkennuu dhabuu isaa gaa. Akkas. Laal. Ragaan keessan. Amma akka namni argutti qaba. Ragaa qabdan na fakkaatu. Gula kana si laal. Ragaa kana qofaa miti lamaan qabaa. Anis akkasuma lamaan qaba. Dhageeffadha. Amma ragaa qabatamaa yoo fiduu baattan an ragaa ta'eetiin itti baasitti. Kanaaf ragaan gayaa miti. Ragaa gayaa miti. Ragaatti. Aywa ana bira jetti dhagarre ragaa keessa. Ragaan garree. Ragaa. Lamaan sii fidee dhufa ragaa. Hayyee. Lamaan ragaa sadi sii fidee dhufa sadi lama shan. Deema. Ragaa nagayaa fitin sirraan keema. Mee ragaa himatamaadhaan eegalii godhu. Ragaan himatamaa. Mee kan himataatu himatamaadhaan. Laal isaa lachuutu wal fixa amma. Amma kaasboodaa kana irraa qeebalu. Kan ragaa irra wayyaa fitu. Sanirraa hin qeebala. Qeebalamti moo kadhaa. Yaa Khaaliqat. Akkana laal. Inturree mi bar ragaa. Ragaa mabarbaachisa. Akkas hin jenneeti. Ragaan keessan kuni. Walumatii tana dura taa'aa usi. Na dhibee bar. Waan bar. Sheekha. Na dheessaa jirta beektaa amma. Narraa gabaas. Hayyee. Ragaa lamaan fidee dhufe. Ragaan lamaan fidees. Laal. Boombii irra soqal. Anis akkasuma lama fide. Silaa kamiidhaan ta'e moo harkaan ta'u damee ragaa kana. Argaam. Amma akkas hin jenneeti. Ragaa keessan kana kamiidhaan ta'e moo harkaan ta'u damee. Anka ijaa fi gurraa fi miillaan mataan garagalee si oofsisuun fide. Kiyya osoo mataan ol garagalu laal. Dib jedhee garagalu fide. Sheekha. Laal an ragaa mana dheeressitee jirta. Maallaqa biyya qabuure naa kan jedhiin. Sheek. Akka inni natti hin kennin ragaa lama fidee dhufe. Bara keessin jee. Laal ammaati. Ragaan. Wanta akkanatti hin kennine beekamaadha. Afaan isaa irrattu beekama laal sheek. Awwa akkas hin jee amma. Amma anaatu. Kana furmaatti godha. Ayyee furmaanni deebiin Furmaanni. Atis ragaa. Kamiilaan jee mul'iftee harkaan ta'e ofitti. jechuun Atis ragaan kee harkaan ta'e uummatee kamiilaan ta'e hidhatu. Kanaafuu atis arraboon hanga ragaa miilaan ta'e ofittu maallaqa guddaa kanatti kenna. Atis ragaa harkaan ta'e mul'istee hanga kamiilaan ta'e ofittutti mucaa kana maallaqa isaa irraa fuudhe. Dhageesse? Kanaafummaa maal jechuu kan sheekh akkana cuuqiyya isin lachuutu ragaan qabdanii nageetti galaa badii qabdanii cuuqi. Badii qabnu maalolachuu waan shayni jedhamu fudhu baate hay waan shayni murteessi fudhanne yoo dhugaa qabaatan ragaa miilaan ta'e ofidha. dhugaa isaati. Maal jechuun turte jedhiitti maali nagumaan ta'eeti? nagee maaltu jira Fawziyaa? Maali bakka dhaqxee milkoofne moo siin kennine mucaan maallaqa? Hin qabu otoo hojii irra jiru na kaadee iyyuu natti ukkaninee jee maallaqa sanuu. Maal jechuudha akka jechuun? Sanaan na dhibeetiin barra yaadaan kutu jira. Maal siin jedhamee natti himi? Maallaqa moo natti hin kenninee? Meena dhiisi. Wayi san qofaasaa? Wal fuuneeti bakka kakuu geessee sheekaafis waa kanneen asanii ol fitee dhufeen maal? Sheekaafis sanii ol kenneeti maallaqa fitee dhufeen. Maali kaa gubboo sheekaa waa kennan kun? Meena dhiisi. Ani waan kiyyaan furda jeetiin kaasheenii inni kanna jeetti kanne ragaan ni qabdannaa ragaan ni qaba jeetumaan maallaqa itti kanne. Ragaan keessu na eegoofi? Maallaqa kaa? Atuu fayyaan qabdus si'a. Har'a booda siif barumsa siyaa ta'u. Waa hundaafuu amma kanarraa baradhu toon lammataati nama waa liqeessin.
Mabuda kana je namoota kallee. Namaaf irree waa tokko kennitu odoo ragaan qabaate jettee namaaf hin kennin. Nama rakkate gargaaruun tanuma jiru ta'urree immoo ragaa nama bara. Booda akkanuma jettee namaaf ragaa malee maallaqa liqeessin. Oo liqeessitarree ilaali. Nama karaarra dhaabbatu san argitee miskiina uumaa waa takka harkaaf miila hin qabne tan rakkataa karaarra dhaabbatee kadhatu san isaa koo waa gargaarte ragaa rabbi tokko qabda. Guyyaa duuterree ilaali kinoo yoo malqiyyamaa lafa jalatti kanaafuu nama akkasiisanii waa kennite guyyaa ati duutee itti san yoo malqiyyamaa rabbiin ragaa siif ta'a. Ragaa namaa siin barbaachisu jechuudha. Ati waan badaa tokkorree dalagde guyyaa san rabbiin waan keerii dalagatte sanis si keessa. An akkanaa kana mootu daruurii ragaa namaa nama barbaachisa. Uumaa waa takka faayidaa hin qabu. Laakiin asitti ati isaa liqeessattee inni yookiin misgaana siin hin jenne yookiin atis immoo waan keerii takka dalagattee ofirraa ittiin dhiisne sillachuu deemtanii sheekatti akkatti faa baastanii akkana jettanii haraama miti wanti akkanaa kun. Meeti akkam ettee yaaddeetu achi dhaqee arrabooda namaafis hin liqeessu miskiinaafis hin kennu. Rabbiin olitti bu'uu deemtaati. Fayyaa horadhu waan fayyaa qabdirree natti fakkaatu. Waan asiin jedheeti ani liqaa namaan liqeessinii siin jedhe malee miskiina karaarra deemu hin gargaarinii siin hin jedhe rabbiin olitti nan buusin. An kanaa miskiina hin gargaaruu jettu kana ani keessa hin jiru boru rabbiin itti si gaafata. Maallaqa rabbi si kenneeti. Humnarree waan hundumaa qabeenya tan si kenne rabbiiti. Tan waa hundarree nama dhorkatu rabbiiti. Lukaaf miilarree isaanoo gargaarte maaliif gargaartee siin hin jenne dirqama qabda isaan gargaaruudhaaf. Waan rabbi si kenne san irraa sadaqachuun dirqama keeti. Anas ta'ee sis ta'ee dirqama keenya kun amma lubbuudhaan jirrutti duniyaa kanarratti nama humna hin qabne nama harkaaf miila hin qabne gargaaru dirqama keenya kun. Kanaan hin godhinii siin hin jenne. Boru waan boru itti gaafatamnu tokko hin godhin. Amma humna qabnutti amma waan rabbi nuu kenne san dirqama sadaqachuu qaba. Ani bara miskiinaa hin kennu jechuun yaa miti namuma kanaan nama si jibbisiisaa bara. Mee gizee itti kannitee miskiina jee itti kanneenis awoo hin qabu yoo naan jee maallaqa kana mee ni isaa Abbaa manaa kiyyaa akkan jedhee sitti beektaa waa tokko sitti immoo yaa jadiil kiyya. Gizee irraa kana ammuma namni gaariin jiru namni badaan jira. Beektaa kanaafuu namni badaa sun jecha hin taane keessa kee si aarserree wanna hin taane si aarsee karaan taanetti si qabe namni gaarii sun immooyyuu jecha keerii tokko dubbate karaa rabbiit irratti si deebisa. Jecha nama badaatiin jecha nama badaa tokkoon jechi nama keerii tokko karaa irratti si deebisa. Ammuma badaan jiru sanirree namni keerii dubbatu jira. Kanaafuu duniyaa kanarra hanguutee jiru namuma badaadhaati. Inshallah keeruma rabbiin nama keerii dubbatu nu haa godhu guutuma keenyaaf. Kanaafuu ati jecha namaatti jette karaa rabbiitirraa hin fagaatin. Mee waa hundaafuu aarii ofirraa dhiisika. Keeruma waan hunduutu alhamdulillah jechuudha. Waan hundaa rabbi fideeti. Gaarii samaas rabbuma fidee alhamdulillah yaa rabbii kiyyaa fuulduraa tolche fuuldura kiyya tolche jenneetuma keenyaati homaa mitiisa ofirraa dhiisi. Rabbiin waan hundaa yaasifeessuuf laphee kee qabaneeffatamee bishaan qorraasii fida. Dhugaasiiti. Yaada gaarii na ibsite garuu isaas maallaqa keenyaaf duuba. Odoo hin qabu maallaqa sannaan jee nindi isaaf rabbi jecha nindi isaaf. Na haadhi sheekha birni geessee hangaan hin baase ragaan qabajee gumaan hin baase san baasa. Irraa hin kafa. Sanuu bar maallaquma silaanaa kan nu deebee sheekhaan na dorgomee sheekha gisee na hangaan hin kenneef san kannaaf asiin. Irraa hin kafalan dhiisuu kanatti. Kun deebeen nama biraallee kana godhuu nan dhiise. Yookiin irraa dalaga yookiin irraa hin dalaga. Kanaaf inni lameen keessaa takka. Saya jalan lepas tadi pasir depan. Nanti dikat deh sih.
Aku di mana?